عشان ما هركفوني كاب جمتو تافي دقي فتو ترمي ميديا نيتورك نجي نيكي نبا كجلتا نتسنا كابو جتا كوبيا دا توكو كابا نيديا نجرا كوبيا دا كي الناس اكو ما هندي كيسا نوكو با كابتاني هاتي وبي يوكين الدفانتون هاتي منا جالتو جتشو دا اس غرا نورز امريكا ايمالاني ايغا سغنتا غرا منيسوتا يوكا مغالا لكوتي كابا نوتيس كانو مسابا بفاتشو داني كوبي كانا كوري كوبي كانو كوبي سن وجين ماري تاسي سو دافي اسي ترغمنا ايغا kalla timangara kore kopi kopi stut sindavars leila bagana ga dustan bagana gannu ektani bagana gannu ektan bareda kalla timangara seganta ke natti dabarra leila sirra egala ega kumundi ke na ku bakamnu adefantu ne kan hatu obi hati mana ha calu nde sa jechu da hala galate fanna da fi as gara magala la ku yoka min sotatti akai malajran kuba kamna kopi kana ke saganta kana isin namage ge sukesa namatokko me halli ufinsesi mal fakata leila surumana yegalo yegala tomi sadiq akasumas ore oyman hedu galato ma qarra kana no kennu kesani fi ega akuma jal qabde niga ade fantu yokan hati obi imala USA North America jal qabde DC rajal qabde amma motta ani monogras magala lakku Minnesota gafa October 21 Saturday yo kan sambata sambata tikka October 21 nubaratti argamti bakisasi Fridley High School asa akud alamarra kafni isi machuf qoba ajira ega kanuma kesa ka isini one ufajir two fi one saditu kesa jira imalasi kesa titokofa namota yero hajalun iware gamyo kanati famisanati o Minnesotan by in wagga tala alajrate dergagon mangudon namnundi alabulatur yero sanati sanuma kesati ga isis qarra arganne jabatulle hinjenne ni garo amma qarran sunjrate isinille dufte nun ille ummatan ille galatoma wanna cina dabattani jechu barbadde lamma famo kanu madrat hundaymo mulata haqalu yero hunduma haqalu na magargaru ratti ummata kenya cina dabachu ratti baye hojjata ture fedi sa ture so mulata sa kana bakangau dafi foundation ni dabatte mejra haqalu foundation kanjedu haqalu foundation in kun yom dabate malojjata jira kanjedu isalle ifsuf dufti kanuma ni ga foundation ni kanasi akamitti fi tambafna kanjedu ummata oromo dawalini mariyachu fi dufa jirti jechu galato mi leila me bashannantu kesa huwa kumama leila waidu kaftetti hajalu undesa ormo hunde kesatti sibila yomiyu hinchamne lape ormo nda kesatta batejra kesa hu qirro yokan dargago Minnesota kesatti wan addatu godama ture yero hajalu ngore gamesen at kesa herira yero gege famade mesen kesa dargago san kesa at namatokko kallati da nama wan sanille gege sa ture kesa namatokko me hala wan amma je mukana hale rosani tv dufinsa ha dawbi olbra kabde akamene fsit galatoma duran durse sadi galatomi omn isile galatoma isin jada asrenu aferu kesenif akasumasi yerosan o atumana nu base ha calu jechun nu obolesa abada akasumas hawoti faboti kenaf ilma fi obolesa wan damne juruf isadamnus ha dawbi akamiti simanna kajedu nu oromo rajerti oromo Minnesota kanafu irratti argamne akka qerrotif qarretitti barakale gafae ni wore gamisen gafae sanu rafudatensen o an akuma gabbane sanitti ammas hamba yokan hafte haqalu kenna biradabanne humnatane fi biradabanne addefantu akasmas hada wobi akka biradabanne irratti hermanne akuma kale o ambani san amalle akasit o isne akabane isise manu galato me leila me wa hajalu foundation in kunini ega tugada want tuk yalte jirta tani ammo haduma wobira kadaganta woni hagamma hajalu foundation in dalagera yokan godera jira mogala ma kana kesatti wonna tipsu dande tojrat
هم بيكنو تاج علو فاونديشني نيغاغا اما ايجولي يتيما ابا فادان قبني غرغارا جرو ماتي وا هركا قلي يتا اني غرغارا جرو اكسمتا كوما ما سورارا مول ارغو ارغينو كانا انا نو ابوراناتي بشان نموتو كوما انتمان اكتيفا يدمنو بشان بازني اتشيتي بشان كانا ديهسني رني يرو بيلا بورانا سنلي هدو متكينيا غرغارات رني كارليت او كارو ولغات لينا موتا امس كاناندرس بيلا اجرو كانا همهم نساني دابتات رني ايغا بلا هونجيتي نموتا ركينو بلا اتراني سدو همهم نساني هم سلا امتي ابتني قالا هم نقبنو قالا برد ابتني كنغودا جرو كونيغا ملتا هاچالو هاچالو تكنغودا توري كنغوچو بربادا ان يو هم نيكينيا اورومون برد ابتي كنچالا وان هدو غودا مودندا اما اسا هاغا اما هوچ غودا توراني e kesa yu had obi hedugala to mi janna mali fi akka daiman sadi ko agudisa garu momullanisa dabachu hinqabu oromo keset akkuma darare akkuma maqasa dabachu qaba demu qaba jachun ilmani sille ituma gudiftu wan kana fi tambasa jirti numu ak oromo timo si qofo qoba kemiti si cina dabanna si wali injira kana olile gochu dandenya jabadu jachu ni qaba jachu galato me leila bashannantu me ega dargago yokan dirqer qarre fqerro nakuma yroka nakayo ha talundu yakasti karachu pani kararabulani alabulani heddu lapeni sani chabature atmana ha chalu legacy ha chalu yoka wan hala ha chalun rawo legemesen bal manga udafi jabe sudafi kate garan ufajirti qerro yoka ummat minnesota ramanto egemete yat gafi berida bagana gafette foundation ha chalu jechuni hundeken wan boru il mantena itgudisne nulle kale akkanatti bani qerro kenna abba kenna obbole sekenna fjenne itidabarsu dandeenno tokko kana jechuni mo akka minnesota fitti akka hawatif qerof qaretit akkasumas abotit gabahani birad abatani foundation ikan amana nutti ifame kan amana hati wabin nuf akoro motti nuf amana ranu hafte rabbin lubbu isi base as debitemo isi nuojin nucina dufte qaman nu argite akkasumas nummo isitti bane isi birad abachun dirqama kenna dirqama oromummaati dirqama dufne mana walbaas osontan dirqama oromumma kenna kafalu kan qabnu akkasumas qerof qarren akkuma kale walqabanne banisanitti amalle gabbane hada wobi hamba du'a kan simachun nuhun darra jira akkasumas hawatif abbotin akkuma keesanitti du'aidan numir keesa akkasit duftani akkabira dabbattani humnataane fi akka isitti dhagahamne argite haacaalu nuhuyu hagama kanu gubennu tuweek deebiemmo isin haati mana isa haati ilman isa abba male hafte isinis jarsa male kan hafte hagama kanu daran gubattu waan beennuuf bira dhaabanne akka itti dhagahamne akka isa yaadatte gubanne tokko godhu danda'u qabna bira dhaabachuu qabna jedha wanni eeggamu gabbaane kan dhagahe dhageessisne namara dimne bikkuhunda dimne tini waditti himne saibot akka qabnun nama tokko yootaati nama shanitti dabarsita shan kudani dabarsa akkasitti akka hirmanne guunne isi gammachiisnu abdiheen ega leila me wanni kuni ati hogantu hawaasa walda oromooti ega kopiin kuni akka hawaasaati qophaa'aa jira moo akka waldaatti qophaa'aa jira yoo akka hawaasaa qophaa'aa jiraate ta'e guyyaan sagantaan isi guyyaa Oktoberi didami tokko gabni sin duftu yo dogongoru bade guya jimata Oktoberi didama jechuda hali simanna isiho akam mal godu kaba hala kami simachu kabani dufin sisisun akamitti awasa berage studenten galatomi qopin kuniga akka oromotti qopae akka hawasa qofamti hundumtu oromon hundi achikesetti koretu dabateti koresane kesa namni nanwa saalan waani hundumaan walitti dhufeeti gammachuudhaan
gammachuudhaan kunimmaa keenyaa siin dhuftee moo jedheet namni hundi akka koreetti qophoofneeti akka koreetti walitti dhufnee waan kana godhaa jirra. Kana keessaan baay'ee miseensota koree hedduu galateeffachuun barbaada. Maaliif namni gaafa waan tokko gaafatamu gammadee itti seenee waa hojjetu milkiin illee achumarraa jalqaba. Kanaaf galatoomaa jechuun barbaada. Lammaffaammoo dhufaatiin isiigaa akka karoorfataa jirrutti gaafa jimaataa dhuftii jennee egaa irraa amma wanaa tikkeettiin waan hin bitamnee fi guyyaa sa'aa kana jechuu hin dandeenyu yoo rabbi jedhee akka karoora keenyaa karuma booda sa'aa boodaa sa'aa afur booda ta'aa akkuma guyyaa isaa beenneen uummata keenyaa itti himna jedheen yaadaa. Hamma danda'ame simannaan eerpoortii irraa jalqabamuu qaba. Achitti namni danda'e hundi dhufe anaa dhufu jechuu ni qaba jechuudha. Kan isa gaafas immoo hin dandeenye Oromoon immoo gaafas sanbataa yookaan Saatardee sana hamma danda'ame humna ta'uu danda'uu qabna. Galaan gaafa hiriira baanee haayiwee cufnu sana ol illee ta'uu qabna jedhee amana. Maaliif namni gaafa wareegame gaafa du'e qofa bo'u osoo hin jirin gaafa jiranullee wal bira dhaabbachuu barachuu qabna. Oromoon jirra jennee yoo waan tokko hadha goone ittiin sheenofnu ittiin qaanofnu. Kanaaf kan gaafasii waadaa seennee waan ati duuteef waan ati wareegamteef bakkaan geenya jedhaa turre hundi keenya hojiidhaan mul'isuu danda'uu qabna jechuudha. Kanaafuu Oromoonni Minnesotaaf naannawaa ishee jirtan hundumaaf waamicha kabajaa sanii goona gaafa Saatardee Oktoobar 21 sa'aa 12 irraa jalqabee Fridley High Schoolitti walaa arginuun jedha. Hedduu galatooma. Galatoom Leila bashannantume. Egaa namoonni kapaasitiin bakka haga nama agamee akka qabullee yoo beekuu baadde namoonni hedduun meebii haala taa dhufiinsa isaanii achuma dhufanii tikeeta kan bitatan ta'umoo tikeenni dura qophaa'ee jira. Yoo qophaa'ee jiraate karaa kamiin akka argatan karama kanaan akka hawaasa beeksiftu. Galatoomii akka koreetitti tikeetta ooredii qophaa'eetu ni jira. Tikeetta kana gara nurra adeelee ilaallee ta'ee koree keessa namarra deemnee biizinasoota irra deemnee tikeetta harkaa qabnaa nuqunnamuu dandeettanii. Akkasumas tikeetta kana tikeenni meeqa yoo jettee tikeenni $30 in xiqqaata jedhaan. Garuu ta'ullee namni atliist yoo achitti argamee akka Oromootitti waan kalee silaa gabbaan isan haayiwee ba'uun hagam akka ulfaatu namuu hin beeka. Haayiwee biyya seeraaf heera qabdu keessa jirra. Seeraaf heera hedduu cabsineeti baane gaafa dura. Akkuma seeraaf heera cabsine sanitti addallee haadha wabii teenna jennee waan nu sodaachisu waan hin qabneef duubatti osoo hin deebi'in gabbaanee tikeetta kana bitannee tikeetta sanii olillee kafaltanii argachuu dandeettanii. Namni dhufuu hin dandeenyes akkasuma tikeetta kana mallaqa kennee yoo ofiillee dhufuu hin dandeenye akkasittillee akka buufachuu danda'a. Akkasitti argama tikeenya. Dabalata kanarratti tikeettii Oromo Komunitii irraa isa argachuu danda'u. Namoonni illee yoo bira gahuu dadhabee komunitii irraa bitachuu danda'u. Akkuma bashannantuun jette namni dhufuu hin dandeenye illee tikeetta kana bitachuu danda'a. Waan danda'u gargaarsa gargaaree faawundeeshinii kana miila lamaan akka dhaabullee gochuu inuma danda'ama jechuudha. Dhugaa galatoomi Leila akkuma tuukaasaa turte. Egaa an akka kiyyatti. Nama namni illee jaalatu, nama rabbiin illee jaalatu, nama ammallee Oromoon nama hedduu dhabdee, gootota hedduu dhabdee, goonni ammoo legasiin isaa ka jiru olitti, nama jiru olitti akka jirutti ergitee lallabamaa jiru Haacaaluu nama tokko. Kanaaf guyyaa kana Oromoon hunduu gabbahanii waan kanarratti hirmaatanii dhugamatti mucayyoon tuni ilmaan sadii guddisaa kaleeyyuu Haacaaluu yoo inni jabaate adaayisiin jabdutu duubaan jira waan jedhu argite hedduu nama waan nama jechis tokko. Kanaaf namni hunduu gabba'ee waan kana irratti akka hirmaatu abdii guutuu qabna. Ani gaafiif deebii isin wajjin qabu kanumaan goolabaa yoo waan kana to'afee hawaasa waan kana dhaamna jettan jiraate carraa daqiiqaa tokko tokkootti ni kenna. Galatoomii waallee hin hafne garuu ammas irra deddeebinee dhaamsa keenyaa kottaa waliin dhaabbannaa.
guyya kana kabajad an obaleti kenya cinad abanne kabajad an akakwe sumesnuf oromon hammeden deseni kottan walin abadda jedadam siki yalato akas batterati seni dabaluf jirajenna jicha haqaluti sirba haqaluti jirachu kenna mo gafa isibir dabban foundation isa gaddam akasumas irratti herman jirachu kenna merkanesina irratti nu argama jirachu kesa nu merkanesa galatoma ulfada nu jiradda leila fi bashannantun kore kopestu saganta hada wobi kan ufinse sirratti chuda galatoma sinjad saganta ke kanan golob kabajamto tra ke fto dofto ta ormia media network ega turti kopi kore kopestu saganta ha obi yokan ha da mana ha calu finse si sabai fechu dan turti wajin tasibne kanu mangolamna ega saganta omen kafa wajin turti gari